eebbimni barabari nagaat. Dooma haadha lukkuu Aayyo naasoo gara laaftoo qabdu kunuunsitu ta'oo maanifan kennitu mirgiftu Aayyoti jidansa tanaageettin jirtu nama bineessin qabdu garaan haadha cufa dhalee ilmee garaan akkum takka jira fakkeen sii fudhadha laali lukku dooma cuucii baqassinaan hin qaabattu gara nyaatatti naajomtu ilmeen isii qoofnaan ilmee nyaachuu dhufnaan bineessi gurguddaan agumni sii lolte haate irra dhoorti ilmee hambifatte ufi dura doote tanaaf jenne qara maqaan haadha jaba aatinuu waan jabdu Aayyo jabaaf qaroo hortee lafa qabdu ta'iyyoo mattulla kullukkuu amnante danf qofaan sifittu taayoo ati yaarattelle yoo ati hin dhabdelle naafa bal'ataatus irru tante laalte yoomus hin jibbe eegi rabbi guddaa Aayyoon nama ole tajijjiirran qabdu. Gaafan garas iseen si dhibe si makarse nyaata dhugaati cufa si agabse jireennaaf jirute cufayyuu si gube nyaataa fi dhugaati irrayyuu si kute raammoof buuqqata boojjiif cilee muka waan akkana nyaatta waan nam jibbisiisa indeeddofte laala jedhe nami cufti qubaan wal garsiisa guyyaalleen bubbulee ji'a jijjiirame garaan kee guddate bal'ate diigate ullufaa'ee ba'ee fuul dura dhiibame tunammoo sii lubbuu ana akka mana burraaqe taphadhe dhiite kees mara asiifacha kees mara dhiite si orfe bisaan gurraachayyuu liqimsu si dhogu liqimsu baatullee animee maan dhaba dhiiga kan kee dhuge gadaame saabadhe tas jedhee rafa taatullee jabaate waa qiyaamachaa yaa rabbi na hiiki ilmi xiin agarsiisi ciniinsu gaaf dhala qarree du'a gubbaa nafi kan kee cufti baqaqee tarsa'e lubbamtee gaggabde danfi du'a dhufe yoo sillof hin qaabattu fedhitii qabda ilmi xiin argamoo badaa jidduu dabraa jettee ado yaaddu yaadi lamsi ta'e jidduu gaggabde nafi keelaafee ufee gudadhabe yoo ati hin banfatte bagu waaqisi hiiki baga ilma argatte siin jedhani adoof dandeette uf hin baratin haqaami jabaate homaan hojjetin hayoteen jedhan maqa ofiitu hin beenne kaarkamiilayyuu sochoosuu hin dandeenye dhiiroo ilma hiisuni takkan agarsiisa ol jechuun danda'u garan na amarsiisa jette ana dhiigaaf ootaan nafina coolla'e ufinna hammattee ufitti na qabde ilma kiyya bagasi argadhee jette Aayyoon tiyya jalaan dhiig dhala gubbaan harma xuuxee Aayyoo an dhiigi kee hara lamaan buuse. Gaaf dhaladhe anin dhiigi keessa itoo sunum namna goote na dhidhiibde Aayyoon tiyur gooftuun alaqaan cokattuun na dhalte hanqatte wayan jijjiirattu arma kan kee xuuxe foon na firra fixe udaa'ee fincaa'ee wayaa si tortorse foolite urgooftu cufayyuu balleesse nam kees bahu ceertee Aayyoon buurte dhoofte yoo ati na baatu dudda si haqqisa hin mufattu nanifattu Aayyoon badiyan baraadhe badiyan jiraadhe laal waya naa miica jette na dhungatta inifattu udaan kiyya harkaan narra guurta fincaan kiyya moroobdoo urgeeffatte wayaa micciiratta yoo an furroo qabaadhe harkaan hin qabattu narra miidham jette xuuxatte afaan hin qabde narra fuuta galgalaaf ganama dhadhaan na dhidhiibta waya saatiin filtee na jijjiirta alla Aayyotiyya waan ati naa goote ime keessan ba'u yoo sii god jedhelle wallaahi hin kijibe sila hin danda'u anaaf jette cabxe Aayyoon kalee furdoo qallattee goggotte aphattee uqattee nafa foon fidhatte fuuli cuf dhodhooqee lafeen diidan yaadde yarattee muyattee namaan tuffatamte wayaan kalee geetti ballattee hanqatte nafaan daalattoofte biif kalee dhabde yoo kalee diimtuu ardha boorrajjoofte akka irra gol fuula silan dhaabannaa jettee dhaabatte amaaf tolan jettu harka dur qabatte ilmi kiyya akkana waan akkana dhabe jettee ceerfatte gaafatte takka ufiyyuu jetteen gaafati ani ammoo beek rakkin kan kee kana wanni hummee Aayyoo awwaan sun dhabe Aayyoo qabdaan hin jirtu Aayyoo fidii malee harki keenaa guutuu yoo hiyyamaan dhabde feetunaa hattimoo feetunaa kadhatte daarraan naabiti jedhee humnaan si giddeessa beelofnaan si boo'ee gara kan kiraasa waan atiin hin qabne humnaan si dhalchiise nafina dhaamonnaan wayatu firra qabduu qabee sirra hiika waya sun fudhadhee ufina hammattee dhaamuchiin qobadha gara kee jalchiisa an dhukkubnaan ammoo sinna dur dhukkub
badiyaan bad jette olii gattinti waaqna soqay waan kii dubbad isnaa lakkisi bira na fudhadhu kophaan naan bifte ilmi na nagabsin isnaa hamburadhu na dur na dabarse jette ayyoon teenna coftisiitiyyuma doomaanaa lukkuulleen ilmee mirgisuma dirriqe algala ganna roobidhaane bona duunyaatte bona gayyadhaane yoo qabaatte harreen yoo hin qabne duddaan sunu laforrisa aadii gurmu nyaate gogarra luqqise foona diibbaase galteelleen boqottu yabbii oka guurta qoraan filtii cabsaa boloca dhagaraa xilliba qoraanii galoo fiixee muka gufuu hara keessa qaanqee ibiddi jalaa qoda qoraasuma dhiitisa ho'eessaaf cancan dirbu ganna dadhabeen jettu gaaraaf tarba buuta yoo ganni dhaabate dibbisee mandi'u haroobii roobee gahee manii bishaan ittisu dadhabu dukkan duro rooba hanga'ee guyyaasee didibbisaa dhufu yoo roobii akkuufi shaakkisee laf gahee manii didimpisu ciniinnattee haate olu markifatte jettee waattee ciqilee dhaabatte birdi naa sodaattee wayii ofirra qabdu baaftee nattu iyyifte inkayin ilmkiyya eegirbee si ilaala lafti tun hin kooffee eegmata siisaaba afaan kulleen badaa xittiyyaa si nyaata anu yoo rabbi jedhe adu tana baase borsirra dhaana mani kun hin jissa eesaan si dhiyaate erbeen tulleen badduu garteen gabaabatte tadhibi si ilaala jette kanyaattee irrafin garaan isii qullaa hafoon nafan qabne nafi isii qullaa hawaya dirran qabne dirri isii qullaa naa jettee beeloftee dhaamottee gubatte rakkoo addunyaa cuf anana hanqifte ayyoti maan sii ta'a maan sii ba'a wasii godha jechuuf waya harkaaf dhabe callise taa'ulleef gara kii dadhabe at garuu naan dhabdu mirgiftu wardhallee iyyeetti taatullee atinnaa dureetti naafa balla taatus atinnaa cirreetti jaarte dulloommattus ilma keef dargaggeetti deettu aayyotiyya beettu aayyotiyya eeddu aayyotiyya keettu aayyotiyya eentag kenaaga umri naa dheeradhe caaltu lubbutiyya si jaaladha ayyo ardha borillee